Bakka tanaan beeku waliin beekani. Gurbaan bari diraamaa wayii hojjeta peejii isaa irratti. Peejii Arabaa kan kuma meeqa qabu, kan namni meeqa hordofu achi jira dhaqee waan sanaa so'a. Oromoon sadarkaa kanarra jirti bara. Arabtichi hin beeku. Ani immoo komantii san gisee arge irra ture rifadhee. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim jee. Oromoodha bar mucaan. Komantii Araba jalatti arge. Daangaa kanarra geenyee jirra kalan. Maaltu fide? Innaa Oromoo arrabsuu fixattee Araba dhayxe Arabticha sin beekne. Maaltu fide dambii tana? Mee maaltu uumame? Mee atummaan tur mee garaan kee kun, wallahi mee dhaamsa kiyya kana fuudhaa namoota bir waa xiqqoo biraan naa ga'a. Mee garaan kee kun ilma namaatiin maa ciisa dhabame? Ma maaltu maa hanqatee jiru ilmi namaa kun mee namaa ciisa dhabame? Mee jiruu addunyaa basiixa tanaa jettee rizqii Rabbi sii kanne gad sukkuummattee rafta. Rizqii Rabbi sii kanne adda gad sukkuummattee rafta. Namichi kiisha keetii baasee nyaatee jiraatu hin jiru. Ilmuma namaa kanaa maa ciisa dhabdan? Fayyaa Rabbi sii kanne tana anaaf kannee ta biraa. Ta nama kaanii kanne ta biraa. Rabbiin guddaan Rabbal Izzaanuu waan takka namatti hin qusanne. Garuu boodaa irraa isin gaafadhaa jee malee waan takka namatti hin qusanne. Ati maaliif rizquma Rabbiin adda addatti isinii kannu tana ciisa dhabdan? Yoo nama argaa namni ilmoo ofiitiif hin quudhine jiraachuun oola haala kanaan. Eessa deemna ree? Gaafa mucaan kee qabeenya guddaa tokko argate lubbuu keetiifuu ciisa dhabuun san dhuftee harka katama. Maaliree namni namummaan garaagarummaa maal qaba? Namni nama biraatti hin quudhine ilmoo isaa maal quudha? Maal quudha? Basawwee waa jijjiirama haa finnu, haa finnu. Akka namni waa hedduu jijjiirama. Sagaxxee maa baxraana baalagee na wasaka ta no. Aboo bar sammuun namaatu waa yoo ati yaachisuu barbaadde. Wallaahi waan akkanaa inni si bar Rabbi si gargaara. Rabbii kiyya na gargaara jettee waan feete kadhattee gaafa kaatee waan irratti hojjechuu barbaaddu irratti hojjette Rabbi si gargaaruu dhiisu wallahi. Durri maaliree Rabbi kadhattee ati waan sani gahuudhaaf wasakni as keessaa kun si keessaa bahu. Wasakni as keessaa kun si keessaa bahu. Dhugaa sitti hima. Rizqii Rabbiin ajaa'ibaa tanaaf nama hunda Rabbiin rizqii lafa tanarra kaa'e. Rizqii teessaniin ati wal arguudhaaf akkuma Qur'aana irra jiru rizqii teessaniin wal arguudhaaf ati qulqullummaa Rabbii keetitti deebi'uu waa hedduu sirraa eegama. Rizqiin teetun osoo ati qulqullooyte bawwaabaa hulaa sii fi rizqii tee jidduu jiru tana Rabbiin hogga akkas sirraa fuudhe sii fi rizqiin tee waluma ba'uu. Kijiba dhoofinaa. Lafa tanarratti wanni isin barbaaddan fayyaa teessan duraa rizqii barbaaddan isin amala keessanii wal beeknaa miti. Gaafa rizqii argatte ani yoo fedhe na dhukkubullee waan saniif wallaanee wayya nama jee laphee dhaatuu jira. Laalme. Rizquma teessan ta isin akka halkanii guyyaa biyya namaatti biyya teessanii baatanii biyya namaarra olii gad zoortanii fi halkanii guyyaa ciisa dhabdanii daleeydan tana wannummaan hulaa guddoo takka isin jidduu kaayee jiru asumaan qulqullina dhabuudha. Maa barbaachisa? Mee karaa gabaabaa yoo gorre wallaahi Rabbiin akkuma kiyya isin haa godhu waan biraati isiniin hin jedhu. Wallaahi hanga firii xaafii takka ilma namaatti akka haasa deemne warabbul kaaba. Wallaahi abbaan fedhe asi jiru addunyaa tan irraa jijjiiramtee irraa jijjiiramuu baattee anna bira ilmi namaa na bira wal qixa. Badii dalagee badii dalaguu baatee ilmi namaa na bira wal qixa. Dandaha obboleessi kiyya wanni asirra jirtu tun xiqqishoo gaarii miti numaan jaa. Baay'ee barni yaada ilmi namaa hoti. Ilmuma namaa ta'ee kan yaadne hin jiru. Waanummaan irraa dhaqee isa dura dhaabbadhee isaan wal arrabsuuf maaltu jira? Waanumaan isa dhaqee isa kana zallamuuf maaltu jira? Yoo namichi zambii qabaate zambii san maaltu na gargaarse dhaqee ani? Obboleessi kiyya karaa nagaa tokko irratti wal yaadachiisaa waan jedhamu jira. Yoo yaadachiisaa dhaqe malee yaadachiisni kiyyaas arraba ta'uu maa barbaachise? Bar ammas namoonni baay'een dhalaa teenya wanni uffata irraa baasee miidiyaa kana gubbaa yaasu jiru. Obboleettii dhalaa takka itti dhayxee gaafa isiin badiirra jirtu. Bari ati intala akkana akkanaati. Ati intala bara sharmuuxittii maarriyyooti. Maarriyyoo maarriyyoodha. Aboo itti kana kee jettee itti kutti. Wallaahi. Aboo muka asitti danqar jettee itti kutti intalti dhalaa takka. Waatu asitti ol hori'a. Obboleettii tiyya. Bara atiin tun baay'ee kabajamtuudha. Osoo uffattee osoo baay'ee taate bar taphatti hin bareeddu. Bar kabaja akkanaa qabda bar osoo akkana taate. Iqtiraamaan afaan gaariidhaan gaafa itti dubbatte ammas irraa fudhachuu baatte obboleettiin teessan intala dhalaa takka itti dhagahama dubbiin abbuma fedhe ta'ee dubbiin namaa itti dhagahama mana galtee xiqqoo herreega dhoytee jetti borus ati itti deebiteetu isii asli naa qaxxa'u isii asli naa qaxxa'u wacheenchi wal godha. Aboo ati maraattuudha jaartii dharraa mita. Ati Hamzaa qaxxee Ati jaartiin irraa miti. jiru. Laala Hamzaa qaxxee armaan. Yaa. Ittiin qaxxa'u hin qabu. Ani isii qaxxaa, isii qaxxaa, isii ajjeesu barbaada. Ashitti. Qaxxee. Lakkii ta'u akkasitti ta'u. No, jaartiin irraa miti, jaartiin irraa miti laa. Ati isii qaxxa, isii. Haaqil, welcome. Ara haaqil kiyya ati numoo isii nu Taappii godha. Bashannanuu barbaadan taappii godha. Hundi keessa taappii godha. Haaqil. Adabbi tokko. Wannaati ati kana jaraaf jaartii harkaan nu fuudhi. Fincaanii shinti beeti batti. Ashitti. Laaftoo koo asuma teettee natti cakkantaanti ati osoo diina waliin jiru. Ashitti. Yee. Adabbi tokkoffaa. Dhaqxaa. Ah. Hamzaa booda jechuun booda Ah. kakatteetiniin yoo fudhate. Ah. Video call dawwaltee fi koofiyaa irraa fuudhu jetteen screenshot gootee naa ergita. Takka moluu isaan agarra ilaala. Hamzaan keeppiin fuudhu jettee Hamzaan, wallaahi billaahi, Hamzaan keeppiin fuudhu. Hamzaan keeppiin fuudhu bakka isaa adabni waan biraa natu adabaa qoy nutu beekan qixaatii qoy. Dhagayaartaasi. Adabbii lammaffaa. Flowerii ija qopheessaa, namni dilli kun tap tap godhaa kan himoo naaf bara nuu mu'a. Jabaadha. Naasir, welcome. Ashitti ala Jaarsaa jaartiidhaan sa'aatii sa'aatiin fincaanii fiigan akka waan tubboon fincaanii tabalaasha'ee uummata. وعليكم السلام. Abaabota. يا ناصر، كيف حالك؟ كويس؟ Double. Isin maali jaarsaa jaartiin daqiiqaa segandiin kan fincaanaa dhuftan? Doubleiidha, doubleiidha. Ara tiijii haaqil. Doubleii. Ara billaa aleeka doubleiidha. Double. Maal argaa jira gurraachi kun maal? Guys, double, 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 double. Nyaatamne, nyaatamne. Nyaatamne osoo isin teesse nyaatamne isinitti haa tolu kunno. Thank you, thank you, thank you. Daktor Jamal, welcome. Kun taphatiiqiiti gaala amma jaartaa jaartii wajji jirra. Bulgodhaa gaanurraa, bulgodhaa nurraa. Akkan. Homaami. በጣም ያሳዝናል። Homaami. በጣም ያሳዝናል። Daktor Jamal, arra gassiqii, gassiqii, gassiqii. Best of three dha yoo sanii illee takkaaf takka ta'a rakkoon qabu, takkaaf takka ta'a, tap tap godha jabaadha. Wow. Mooyannuu. Ara bannaa. Oh, Gadaa Oromoo, thank you. Mooyannuu asirraa kaatanii moo? Arafaatee mooyannuu. Abiibi bara doktora waliin jirta, bara haadha faatee waliin jirta si fakkaate asirraa kaatanii wayita 60,000 irraa kaatee barbaachisaa ta'e mo'atamuu hin dandeetta. A'a. A'a. Nama na jala jiru jira. Habiibti, ati kaameraa dura deddeebiin achi godhi meeti maal kana kaameraa dura oofu. Taappii godhamee waan rabbii kanaan beekani, by the way. Maal inni wanti gurraachi quxxaramee akkana deddeemu kun maal inni? Naasir Ali, welcome. Taappii godha. Gajjedhee ilaalamee rabbi jedhi ilaali gajjettee ilaaluu dhiisi, uummata waliin achi godhi jedhiin, kaameraa foof argaa hin jirtu intalti. Uummata waliin gajjedhee ilaala. Maaliif tap tap hin goone garuu 1000 ni jallaaba? Harka kee bareedaa ciniinanii qotachuu ta'uu kana harka ishee. Ara bannaati jarri waan isaan jaan dhageessanii miti. Dhumanii keenya nu jabaadha. Asirraa kaanee mo'uu dandeenya. Moonuu faa karoora isaaniidha. Jabaadhaa meesee. Daktor Jamaal. Aqil. Teacher. Mallattoo TikTokii namni kana qabdanii. Daktor! Daktor James! Billah alayka abbaa xayyaaraa. Yaa salaam, galmaanii balbalii Ameerikaa. Welcome, what's up, man? Karaa buute, karaa balaan buute, karaa balaan buute. Haadha balaan buute manni xiqqee walla akkas nu godhaa ooltanii maa dhugaa qabnaa bar. Yaa Daktor James. Uummata kan ta'e qotta. Abbaa xiiqiiti bara. Dadhabne nu dadhabanii asii ariine bar, nu dadhabanii asii ariine, amma bifa haara waan tacha ammalee. Bara ati Daktor Jamal gassiq jennaan gad basiidha bara. Gassiq jennaan gad basiidha bara. Aboo jidduu daree ati leencaa mudhii nama tubaata. Billah alayka. Nama jabaa keetiidha. Waan takkas siin jedha osoo daktorri na bira jiru, Daktor Jamaal. Daktora dhiyoo tana jaartii isaarra leenca darbee kursiirra lafaan dhadheessan. Ati guyyaa tokko jidduu tana leenca irra darbitee mudhii qottuu qabdanarra. Yookaan har'a guyyaa lameen kana keessa. My family Yaa kun jabaadhaa, warri tap tapii jettanii, warri tap tapii jettanii, taphni kun adabbii beekamu. Kaakiraa. Amma Share isin godhaa ijoollee yeroo taappii takka, yeroo takka share godhaa mee gifteroota nama shan shan irratti share godhaa. garaa jabaatu. Daktor Jamaa osoo har'a leenca mataa gubbaa jara kana lachuu, jarri kun lachuu xilaata kiyya, jara lachuu mataa gubbaa leenca darbitee har'aa tana mudhiin irraa qotte. Hin hafne guyyaa tokko waan hin gaafadhu jiru tana. Hamza. Yaa habiibti. Tap tap godhaa. Viidiyoo bayuu? Laa laa laa. Eshi. Baay'ee. Baay'ee. Inta viidiyoo. Tap tap godhaa. Hundi keessan screen bilbilaa tap tap godhaa. Screen bilbilaa warri na bira jirtan namni Harka tap tap godhaa warri 3000 tap tap gochuu dandeessan. Dhugaa qabdan garuu dadhabdanii jirtanii tap tap godhaa isin jedha. Shabaab. Yaa Doktor James. Yaa haati haati taphni kun wal baatanii dursalla. Tap tap godha. Oh, baniin Adam share copy link godhaa. Maaf nu dursa Viidiyoon baay'ee jabaadhaa. jedhe hamzaan. Maal Eh, maal isin viidiyoon yaamee bayin naan jedhe. Maali? Hin beeku an wallahi. Hin hinaafa asila. ያ እንደዛ ነገር በትንሹ ነው። Yaani beektaa wayita hinaafu niitiin isaa sun namni hundi waan itti ta'uuf sababa sanirraa hin hubadhaanan. Mallattoo TikTokii qabne nu bira taran bakka Tap godhaa, tap godhaa, tap godhaa. Harki isin Hunda dadhabee. isaanii tap tap maanuyyuu osoo speed challengeiin hin dhufin osoo isin raftan leesh. Ee, ijoolleen Dadhaban xiyya tap gootii. Walaa ijoolleen ta'e ijoollee tokkoffaa jirti maa taappi. Ee, tap gooti wallahi namni dhaaree bar deema bar garaa nama nyaadha. Ashitti Biyya dhaqqabame rabaa guys. Hamza faadha faadhee bira tartanii ashitti dhaqqabuu dadhabde nama taappi. Dhaqqabaa dafa akkuma isin jalaa seente dhaqqabaa. Ijoolleen ta'ee barbaachisaa tap tapiidhaan. Mee dhaqqabaa.